Wallaahi wabillaahi nam takka jecha tokko keessaan qabu jecha. Gootee wayiin si himee jiru namarraa bahee awwaalame. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagayaa fayyaa jiruuf jireenyi maal fakkaata? Maasha Allah baga jiraattanii baga jiraannee baga walumaanuu jiraannee jaa. Arraas gaa duraanuu wanni sooshaal miidiyaa kun hedduu nama teessisu nama kakaasa silaa yeroo nuti usee jennetti usuun namatti hin dhiisu. Kanaafuu arraas gaa waan takka qabannee dhufne maali wanni isa yoo kaayattan taate dachaas artistii xiqqaa haaree ka amma Sabriinaan jaaladha jiru sana ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa fide. Maaliif kaleella jechaa turre artistii namni sirba uummatee artistii ta'uu hin danda'u kophaa isaatti. Yoo namni cinaan jiraanne, yoo gorsaa hin qabaanne, yoo nama walaloo barreessuuf hin qabaanne, nama irraa waraabuu hin qabaanne, nama sagalee san qabuu hin qabaanne, kaameramaanii hin qabaanne, yoo kun hundi hin jiraanne artistiin tokko artistii mataa isaatiin artistii ta'uu hin danda'u. Kana hunda artistoota keenya gurguddaa haa laallu. Hangafa duraa haa laallu Ali Shabboo itti aansinee hangafa lammaffaa Ali Birraa akkasumattuu hugaa hangafoota keenya hunda isaaniitu Adam Haaruun, Khadiir Sa'iid, maal eenyu jee isin haa himu Abrahaam Baadiyaa kana hunda walaalte walaloo fi yadaloos nama biraa kanaaf ka'ifiif uummatanis akkasuma qabaachaa kabiraatillee namni itti dabalee fi wanta kan miidhagsee bareechee akkasitti as ba'a jechuudha. Achi booda ka sagalee irraa qabu dhufa, ka muuziqaa dhahuufi dhufa, achi booda kaameeraa dhufa yookaan yoo oodiyoo ta'es akka oodiyootti waraabama jechuudha. Akkasitti namni kun artistii yookaan wallisaa jedhamee yoo waamamu. Waan kana ta'eefu artiin achirraa eegalti. Artiin ammoo nama haturraan eegalamtu. Kalees jechaa turre arrallee ni jenna. Maaliif artistii ta'uudhaan guddattee akka namni si argu yoo ka barbaaddu taate waa'ee namaa takka hin dho'isin. Waa jaalachuun ni jira. Akkuma kalee as baatee Sabriinaan jaaladhaa sooshaal miidiyaa kana guddaa dhaabbattee jirti sanitti arraas sirba kun ka abaluuti. Walaloon tun ta abaluuti, yedaloon tun ta abaluuti jee akkasitti addaa baase. Maaliif akkan jeeqamsi hin dhalanne amma sooshaal miidiyaa irra jeeqamsa ajaa'ibaa deemu jira. Abbaan sirbaa as bahee kiyyaa jaa nama guddaa nama guddaa ni kijiba jee yaadu. An ammaa bakka kanatti yoo murteessin an jaan dachaasii kaltaan an jaa dachaasii kijibaan jaa an gama kiyyaan. Maaliif isaatu sirba namaa fuudhee namaan faarfatee guddachuu barbaade. Guddadhu ishee isa karadhu guddadhu naa kanni jiin artistiin sin dhorkatu. Oromoon dur aadaarraa qabna waa walii kannu wal cinaa dhaabbachuu waa walii godhuu waa wal gorfachuu kana godhi kana dhiisi waliin jechuu durarra qabna aadaarraa qabna. Artistoota keenya gurguddaa kana yoo kalaallu taate hunda isaaniitu walaloo fi yadaloolee hanqa ifiif qopheeffatan malee hanqa tokko namaa kanneef. Laakiin hunda isaanii himan kaaseetarra laala namni kaaseettan dur dhageeffatu ni beektan hunda irra jira. Abaloo abaluu baasee sirba kana abaloo abaluu baasee kanas abaloo abaluu baasee jechuudhaan tartiibaan akkasitti irra jiran jechuudha. Akkas ta'uu qabda malee ijoolleen barkumee yookaan ijoolleen zamanaa wal hattanii sirba namaatiin jaalala barbaadachuun ani akka kiyyatti dogongoraan jaa kuni khalaxa. Khataadha khalaxaas. Kanaafuu waan kanarraa dhaabbachuu qabdan abbaa sirba isinii hin kannee fi abbaa sirba irraa fudhattanillee maqaa isaa tuquun barbaachisa. Amma irra guddaa sirboota duraanii reemeksii godhaa jiranii ijoolleen irra guddaa kanneen argu. Remeksii godhan artistoonni ammaa kun remeksii godhanii sirba san ka eenyuuti yoo jettee nuti ammoo warri gurguddaa ni beekna. Ijoolleen barkuna yoo zamanaan beektu alaa baluu baasuma jaan. Laa gonkumaa waan sun ta'uu hin qabu jala barreessuu qabdan. Walaloon yadaloon kaabaluuti muuziqaan kaabaluuti akkasitti tartiibaan akka taa'ee namni hubatu ta'uun barbaachisa yoo kaduu illee ta'e namichi abbaan sirbaa san kaduu illee yoo ta'e rabbi rahmataa godhuuf akka jaaniif achirra barreessuu qabdan irra guddaa akkasitti hojjedha ammoo barkumee waa hatuu dhiisa. Dhugaan isinitti himu. Waa hatuu dhiisa. Waa wal jalaa fuudhuu tana dhiisa. Nama isinirra guddaa abbootii teessan aarsitanii akkas sooshaal miidiyaa irratti kaasboon feene hunda baastanii fuula diimeessuu kana dhiisa. Mee rabbii keessanii itti amanaa jaarsi kun waan jiru dhageeffadhaa mee. Hayyee hayyee haalaan miti. Rabbii keenya haa sodaannu, waan namni dalageen hin boonu. Ammoo boonuun ni jirti, itti guddachuun ni jirti, itti beeksisuun karaan beekamee karaan yoo deemte humna rakkoon qabu. Barullee qaanyiitu ni dhuftu. Ana ammoo mucaa kana dhugumatti dinqisiifachuun ture wallaahi. Gama tokkoonis koomediidha, gama tokkoonis nama artistii fiillee yookaan zamana kana keessatti tuqaan isaa bareeduudha jedheetti yaadaa ture. Bakka bareeda irraa as ba'a ijoollee amma sirbitu kana hunda ni caala yoo jiru sammuu fudhadha dhugatti. Dachaas hedduun jaaladhe ture laakiin ammoo jecha kana dhageenyaan ni naara dhugumatti. Viidiyoo kanallee wanni na waraabsise jaallamtaa kanaati dhuguma rabbiitti. Arrallee ni jaa. Dachaas saqii adeera kee irra bu'i lafa kadhadhu dhiifama gaafadhu viidiyoo waraabaa sunu. Viidiyoo waraabaa nuu deebistee gaafadhu dhiifama isaa gaafadhuuti akkasitti sirba sana inshallah akka bareeda dhiifatte yoo inni see kanneen yaadu. Yookaanis abbaan sirbaa haa sirbatu. Ijoolleen artistoota gargaaru jirtan yookaan ilmaan Oromoo dadhabboota gargaaru jirtan akka bira dhaabbattan jaarsa kana. Jaarsa kanaaf akka utubaa taanu hundi keenya alatti illee mataadha. Utubaa akka taanee waan dandeenyu bira dhaabbanne akka jaarsa kana as baasnu insha Allahu ta'ala gaa waan dandeettii namaa kana beekadhu nama hunda keessa cisti namu dandeettii adda addaa qaba. Ammoo dandeettiilee tana keessaa nama hundaa'uu as baasnee dandeettii isaa baruun dirqama. Akkas ta'uu qaba. Obboleessa kiyya dachaas ni qabdaa ni qabda. Dandeettii ni qabda. Dandeettii teetiin boonu. Kanaafuu inshallah daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa haasawaa isinitti dheeressu har'a. Haasawaa dheeraas hin qabu. Waan kanarra deebitanii akka laaltanii barbaada. Kophaa kiyyaa miti. Hundi keessanuu. Ilmaan Oromoo maraan waan kanarra deebitanii akka laaltan. Wanni akkanaa kun akka hafu akka dhugaa walitti himu. Okay, Sabriinaa jaalatte. Sabriinaa intala dhalaati. Isinis wanni dhalatte ilma dhiiraati. Wanni fuudhuu ta'e intala dhalaati. Qaanyiin qabu kun. Jaalattee akka qabdi. Ammoo waan fiitiin. Ani immoo akka takkatti wanni si jaaladhu dhugatti siif hin hima. Dachaas wanni itti jaaladhe mee obboleeyyan kiyya dhugaa isiniif hima. Wanni itti jaaladhe as bahee moo ani ilma dureessaati hin jenne. Ani miskiina homaa takka hin qabu. Ammoo isii tana duriin jaalachuu ture. Gaafaan isirra harkarraa jaalaltii isii sirba sanarra wal qabsiisee godana na ita. Siin jaaladha boontu sirraa miidhame sirba jiru kana kadachaa sii miti. Kadachaa sii miti. Abbaan sirbaa jaarsaan isin garsiisu kun footoo isaa kaasirra jirtu kana. Abbaan sirbaa kana kasaati. Ani amma afaan irratti nama kufa. Ani sallee hin beeku. Dachaas hin beeku, jaarsa kanaas hin beeku. Akka gaa obboleeyyan kiyya karaa biratti akka nan fudhanne. Maaliif ilma gandaati yookaan jaarsa kana beekaa fi ragaa baataaf laa. Wallaahi jaarsaas hin beeku. Laakiin ammoo jaarsi guddaan kun as bahee sirbi kun kiyyaa ananaa walaloo fi yeedaloo itti godhatee bakka sabriin jiru san boontu bakka hin jeesan inni bakka sabriin jiru san qofa itti hidhaate jee ni amana. Nama guddaa. Namni guddaan maan akkanaa sirbatti xiqqaa tokko firii lama kan waliin qabba barreessaniif jee as bahee shusha hawaasa Oromoo dura dhaabbatee akkas hin jiru. Ammoo dachaas waan kana buusuu qaba. Himuusii qaba. Qaanyii miti. Waa wallaaluun. Yoo namni sii barreesses aybii miti. Waan namaatiin as baha. Akkamittiin as baha jettee hin sodaatin. Sirba abbaa feeteetiin as bahuun mirga qabda. Mush mushkila. Laakiin ija jettee osoo hin ta'in abbaluu barreesses maqaa isaa kaa'eseef jechuudha. Kabachiistee isa sanis akkasitti as baata. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya keessaafuu ilmaan Oromoo kabarkumee amma lafaa ka'u jiru kan hundaafuu yaadni kun gorsaan ja'a. Waan keessaniin boona ammoo waan namaa boonsifadha. Kan namni sii barreesse abaluun naa barreessee bar akkana miidhagsee naa fide gurra itti godha obboleessa keessan san guddisaa barreessaa abaluu abaluu abaluutiif sirba kana naa barreessa akkana miidhagsee tolchee yaada kiyyaa wajjin wal qabatee sanitti sirba kana saniif jeetiin jaaladha. Mee sirboota biyya biraa laala. Ani amma sirboota afaan Soomaalii hogguu laalu irra guddaa abbaa wajji yoo walaloo namni kun barreesse yeedaloo ka barreesses ka muuziqaa itti dhawe tartiibaan hunda isaaniitu akkasitti tartiibaan kaa'aniiti nama agarsiisan jechuudha. Abaloo abaluuti walaloo barreesse, abaloo abaluu ni yeedaleesse, abaloo abaluu muuziqaa itti dhawe, abaloo abaluu kaameeraa naa waraabe. Aboo kida ixtiraamni kana ittiin xiqqaattu itti kabajamta. Laakiin ammoo namoonni beeka. Namni hin beekne ni jira. Artistiin tokko mataa isaatii ka'ee artii ta'a. Laannoo neefa Ali Birraa mataa isaatii ka'ee artii ta'e. Laa neefa. Ali Shabboon yoo hin jiraatin cinaa ali artiin ta'u. Ali Shabboo bira Ali Birraanii fi maal jettaan irraa himi barreessaa keenya hayyuu keenya Rabbi rahmata haa godhuu fi Abdi Qopheen silaan jiraatin artistoota hin ta'a. Ayyo. Akkasumattuu warra isaan wajji jiru zamana sanii yoo harka waliin qabatin tokkoon isaanii artistii ta'anii afaan Oromootiin hin alalaasan ture. Laakiin har'a alalaasa kana wanni fide waloodha namni hogguu jamcii ta'e harka tokko ta'e waan bareedaa dalaga. Hawaasa waan gammachiisu hojjeta. Tamaam akkasii waloo ta'a. Jaarsa nama guddaa jettee walaloo fi yeedaloo qofa irraa fudhattee fiideenii karaa gaara keessa deemuun hin barbaachisu. Isaas as baasiif bira kaa'e. Tarfuu keessatti illee abaluu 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 kanaatu sirba kana barreessa. Ittiin qaanfattu. Si boonsa. Namni illee hoggus booda siif kana. Wallaa abbootiin waa barreessitu hogguu ati akkasitti nama dura sirba si kannate si kanna san hogguu akkasitti kabajtee ol kaaste kaan illee ni findaamuutu. Boroonis maqaa keeyyame jeetti sirboota inni qabu. Barreeffatee taa'uun san siif kana jechuudha. Ammoo anaaf barreesse anaaf godhe si je'eetiin baase jaalala isaa jalatti dhoysuun dogongora. Innilleen akkasitti beekuu qaba. Karaan kijibaan deeman deebi'uun nama dhiba jette Oromoon. Kijibaan gonkumaa hin deemina. Dhugaa Rabbii qabadhaa deemaa. Haqiiqaa qabadhaa deemaa. Harka wal qabadhaa Oromoo wal dhageeyaa dhugaa walii himaa dhugaas waliif dhageeffadhaa. Ammoo kijibaaf hoo waliin hin jarnu walii. Dhugaa walii himna. Dhugaa walii himnaan isin hin jedhe. Hundi keenya dhugaa walii himuun dirqama. Kanaafuu inshallah daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa hanga viidiyoo biraa wal agarru gaa waa'ee gaa biyya teenyaa sanis inshallahu ta'ala gaa Rabbi balaa san nurraa gad haa dhaabu kirkira lafaa sanillee Rabbiin haa qabbaneessu hawaasa keenya yookaan Oromoo teenya achi jirtu tarifatte hunda inshallahu ta'ala Rabbi qalbii isaanii haa tasgabbeessu jennaa. Akkasumattuu inshallahu ta'ala hanga viidiyoo biraatti wal agarru hundi keessanuu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Isinin jaaladha.